jarri ummata kan akkana godhe raayyaas booda akkasuma godha. Nama maqaa isaatu sirrii barreessuu hin beeneetu maqaa gootaa balleessuu fi gootaa arrabsuuf gabba. Sammuutti yaadu duqa baate waan akkanaan godhu saba addan qoodu. Nu bakka hin buufanne arsiin bakka hin buufanne. Kabajaatu isaaniif malaarra. Maal jechuu abboo taayyeen jee bar taayyee itti beekama maal jechuu? Ulfinaatu isaaniif mal nuti bar dhaloota isaanirraa baane bar dhaloota bar isaanirraa baane bar Oromoon akka feete garaa jabaattu akka feete gandummaa leellistu yoo jiraattellee kan nama du'e garuu qabrii keessatti amata 100 dura nama du'e qabrii keessatti akkanatti kan qabrii keessa jiru akkana gabbaatee hin qeexu hin arrabsitu jechuudha. Isin warra gandaaf harka dha'u warra nama du'e qabrii keessatti arrabsu dhageessi moo warra tokkummaa leellisu dhageessi waliif laallagaa TikTok kanarra. Mootummas ta'e kan Oromoo adda facaasu fedhu qaamni Oromoo adda facaasu fedhuu fi mootummas ta'e namnummaan biraatu bikka namni heddummaatu barbaada waan ta'eef TikTok kanarra heddummina namaatu jira namaatu hedduudha miti. Saniif TikTok kanarratti baalagee fi gamtuu camlaaqaa kan seenaan beeni kan bikka itti irraa dhufte hin beene gabbahee waan akkanaa uuma jechuun uummata jidduutti. Sanuu gizee hunda mee ilaalaa yoon kijibdeen soobdee naan jira. Gizee hunda sa'a ilmaan Oromoo dhiinii isaanii dhangala'oowwan akkanaa kan dhufu. Yoon soobee naan jettan. Warra as jalatti fiidiyoon arrabsan immoo arraba keessan an qushaashatti ni saamu. Sin galee qushaashatti walii galee. Wanni akkanaa amma boota yoo kaate tokkummaan taane irratti duullee irratti qabsoofne dhaamsina jedha. Hedduu galatoo moo'anna caqafattanii. Ziizoo osoo gadhiin bu'in ila waan takkitti ila waan asumaan walumaan kaayanii ati illee deemtu. Namni arsii keessaa dhufee ganda namaa arrasoo jiraate nu bakka hin buufanne arsiin bakka hin buufanne. Ummanni biyyaa miskiina sun ganda bakka hin buufanne. Namni jimma keessaa dhufee nama arrabsoo jiraate ijoolleen dhalattoota jimmaallee bakka nu buutu jechuu danda'u qaban. Bakka nu ga'ee ganama kana dubbadha. Walaayi ganama kana dubbadha jira. Eeyyan kaleessa dogongorri jiraatuu danda'a. Namni hundi waa jedhee kana booda garuu nu ga'eera jechuu danda'u qabna nu hundu. Seenaa arrabsiteeti miti kan hojjettu. Xiqqaa dura bisnaa xiqqeessu. Eenyu bikka isin buufate bara. Namuma bikka isin buufateen dhabe baran. Eenyumaa bakka isin buufate yaa habiibochi. Fakkeenyaaf jimmaan keessaatti yoo namni nama kutaa biraa arrabsee nuti bakka hin buufanne namuma sana bichaa gadi fuudhaati waan feetan godhaa. Yoo tiktookii sabee gubuu ta'ellee waan feetaniin irratti dadhaamallee hayyuu biyyaa hin tuqinaa nama guddanu jalaa hin tuqinaa nama beekaa hin tuqinaa siniin jedhaati kanuma yaadne galatooma waan nagashitaniif naaf dhaabbachaa jiraata. Iddoo bareedee isinillee dhuunfaa keessaniinillee wanti isin fudhatanii bahuu qabdan. Kaleessa namni wal arrabsee jira. Gandummaa wal arrabsee jira. Garuu kana booda nu ga'ee jira gandummaa. Arsii keessaallee kana arrabsuun barbaannu. Wallagga keessaallee kana arrabsuun barbaannu. Jimma keessaallee kana arrabsuun barbaannu. Maaliif gandummaan daangaa darbee gaafa abbaa jifaar kan gaggara galchisiisu ta'e gaafa waaqoo guutuu kan gaggara galchisiisu ta'e gahaadha. Bakka wajjin istoop bu'aa wayii jedhu danda'u. Maaliif namni tokko daldalee bu'aa waa wayii irraa buufatuuf deema. Bu'aa waan sanii agarreerra. Bu'aan gandummaa tirfiin isaa suuraa waaqoo guutuutu gadi argame. Bu'aan gandummaa bu'aan isarraa arganne suuraa abbaa jifaartu gadi garagale. Bu'aan arganne jiraa kisaaraa malee arsiin maal fayyadamtu? Jimma maal fayyadamtu? Waan bu'aan qabnee fi daldala kisaaraa keessatti ammoo hirmaatu hin qabne. Achi diinni nu rukuta. Asiinuu cabsan, asiinuu fixan, lafa saamamne maal? Ni ajjeefamne mana uummata miskiina Oromoo gabaree uumaan beene irraa diiganii Oromoon achii boochi kaan achii fiiga kaan asii fiiga kaan asii wal hira. Maaluma nu waliin maali garuu maali teenyatu garuu. Osoo ati arsii keessaa nu arsii bakka buutee osoo ati nama arrabsiteeti nutti dhagaama baay'ee tokko namatti dhagaamuu danda'a. Osoo Muhammad Aljaziiraan ol bahee kutaa arsii ka tuquuti goota kana gaggara galchuuti hin aarras nutti dhagaamas. Ummanni waan beekne goota mataa gadi garagalchee yookaan goota suuraa isaa ibiddaan gubaa irra caffaruun kuni beekumsa illee natti hin fakkaatu illee ummata waan beekne jechuudha. Ummata waan beekne kana fooloo guddifatuu fi yookaan tiktookii beekamtii argatuuf deemuu kana osoo haga danda'amuun jechuudha. Riippoortii warra godhanuuf fooloo. Obsaan suuraa isaa garagalchee
imimana kana bootu rejechu warri arabana arabsiudan a kabajar katten goota taten kottanu arabsa isininjen kottanu arabsa nui kana arabsa muqab kottanu arabsa kabajatu isanif malar ulfinatu isanif mal nuti bar dalota isanin rabane bar dalota bar isanin rabane bar dalota abbaji far rabane dalota general waqo gutu rabane bar nuti isan rabane bar nuti du anille kabaja isani kanu wallale nuti namni fede isin arsu kafede isin arsu kafede wan fede isin god isin gandak yan kabachi sisad qet yan kabachi sete kan arsa kale si kafale arabsu qabda qeku qabda bolake seti lafen isani sin aurantu ummata adde basuda oromo gandan adde ciruda elkanke sirigatani gabbatanas mena garsisa gaisi oromo tu mali duti janneni beine jati nagarsisa me sena oromo kambe ku gandumma infarsu gandumma findu nama maqa isatu sirri barresu imbenetu maqa gota ballesu fi gota arabsu gabba general waqo gutu nama akwan jeynata afqabsa akwan jeynata rabbitif qabsa otit sabakan afqabsa e boda isadar bejechu adunya anara jimma bajifa nama qaro minna heddu biye kana sensese oromota nakka oromota ate namni marri karajiru waldande jiratu nama gode kesecho namni amma wandi sanika ku nama udu sarara lama wan oromo barresi jadani barresu ndande netu adda gota kenna maqabal lese mata gaggara galche fannise mal godu haasa beta wan haasa u fiadan mara softe jirta galato mi wan ati haasa softe rdebe haasa u barba garu namni akkana kun wo mal ensar lengao beta folo dabbo tifakata kuma tijette folo buddena tifakata wa nyata mo tifakata folo miti wanti guddan sammuna mati sammuti yadu duqabate wan akkana ngod sabaddan qod sare marti rufte wana kana ka gozu kun wan sirri mit nama kana ittiyane akuma refu jadama jiru ittiyane report gode wa gaba kana kessa sabar basu dande ne cho an il marsi ti arsi bakambu nasre le ta na wana kana simata kan keote bakambu tu yarsi akana begu qabana ni maru suni kajim malle ka wallaga le ka rarge hundu akasit beke qashasha u fi adabati godu qabata ede adan akana mato kodit wanti akana ku wangari miti wana kana ra adabada agenda go malqa bawdu di yo dirate ka min liki ka di basen gubu kar macire ar ka cire lafe bobe se rarget namni wan go udu beke wan agenda ra go udu beke follow yo barbade agenda bra oromo ke sabe udu go du yade udu wa create go de yokin mo udu wan ira polo argat wan jaba weita e ade mala go wan adda mala fidu jedeeti ta e ade wan adda fide polo mba ifatu wan ba ejra karani tim polo samu wa fidun qaban ka bar fromsa samu wa ya de medisisun qabani hadi za medisisu dandan agma sura namota kanini ga gargal chuti ya nisani gudda ina wo mamara fi aye fitar tomorat aga wa mamara fu namni akana akumare fu zizon jede bae nama kaminu wan kaminu bakambu nama purri sammu sake sawanta kanjire udu sa jala senani lalani yu ka follow ba ele wa mayu follow yun qamnetu wan akana goda jira kuno lal agenda nu godan kabiye jiru hirba dogan kabiye bra jiru le dalaga doganiti akana waliya sani nama walika san jecho kanaf warikun warri qabso oromoti guyata ka gadi bae kamu warega lubbu takitti qabutana kenne oromo fuwa wayi goda jede yaade behejra kabajatu isanif mala yo tabattu fede qoshasha kofi woli qoce isan woli na tabatu jechu barbada heddu galatom nasre namne asenu heddu galatomi fromsa kiya jarana duga waletima hindufti badina kata qabdi wan fokkotu matarati jarri ummata kanakana goda rayas boda kasmogod rayas akamogoda robodi debe wore kana gube ulama ite nyas gana gube gaduma qabuta numo gube garte jarana wan nama gaddisi sa warra qabri ol basani obale soko arra qabri ol basse bidda ummatarra tese tiktok ratte gubda rabbi sodaddo yo rabbi sodanne garte karanti wal orkanis numa jirti yarakenya duga waletti mura jarakenya namni sala garte ya jarakenya namake tudo tum beinetu namarras sanqofa miti takkasin jirti tan safu unnamtu masala qofa sirra ijitus tanasitu dubadda jaran hundi khaysan dubadda isoqofa miti kanamatu qofa miti taada oromotis danga dar kanfatte islam qaysatin danga tar kafate wal dorka jarana
namni yoo daangaa asirra yoo jiraatan yoo waliin dhorkine yoo wal dhorkina jira keenya waa hedduu godhuu dandeenya akkuma Nasriin jedhe gubuu miti karaa ittiin wal dhorkinu qabaachuu qabna dhugaa walitti himnee namni kun gartee maqaa wayii loogoo wayii kan nuufi qabna dhugaa walitti himaa jira keenya yeroo garii dhiirtee kashamaraa ta'uun qabdu deemfeetu wareegame oromoo tanaaf qeyroo meeqaan wareegame deemi biyyaan baakessan taayina wareegama deemaa bosona seena deemaa feetana biyyoo jidan maramaame dillee asirraa ayyutu daayispooraa keessa teessetti malee warra biyyaatii miti jirana saandiwicha quufee ruuza quufee maal quufee qilleensa bareedaa quufee qaama dhiqatee jira malee oromoon tiigartee beelaan dhumuu jirti jirana kun waata kan godha kanan laalina deebisaa fi gowwaan akkuma isaatiitti deebisaniif jiran saniif daangaallee itti tarkaanfatinaa dhiisaa waan fedha jiru boruullee deemee jaa uummata hedduu jira akkanaa kun waa hedduudha inshaallaa tanuma isin jedha galatu amina galchuu keessatti.